Oo, assalaamu alaikum. Waalaikum assalam. Dhuguma. Nagaa fayyaa ni ta'e? Jirtu. Haa, Fayyuma. nagaa. TVtti ilaalamaadha. Ee, televizyiinii ilaalee. Masha Allah. Maa inni maqaa baay'eedha. Waa'ee gaa'ilaa fuudha heerumaa taasifama jira. Daawwaan isa jiran godhama jechuudha. Ee, jira maal jira. Masha Allah. Waa'ee heerumaa, waa'ee ijoolleen durbaa heerumu haasa. Shari'aan keenya bal'aa akkuma argittu akka nu dhageenyu nu godhe. Maal shari'aa itti hojjetaa jirra? Itti hojjetaa jirra. Isaa afaan dhaggeeffachaa jira. Hubadhaa kaasee keessattuu si warri ijoollee qabdan godhee waan daruutu ganaa si mudata waan ta'eef. Ee, maal kanumaan qayyabachaa jira. Dhaggeeffadhaa jechaadha. Karaa mana intala kootiitii laata koo. Wayyoo intala koo. Wayyoo intala koo. Warra koo. Wayyoo warra koo. Wayyoo intala koo. Jedhe. Mana toofteettii laata irra warri koo laata. Wayyoo intala koo. Ee. Akkam ooltan? Nagaa fayyaa. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam. Akkam jirtu nagaadhaa? Nagaa. Hin ta'e? Intalli koo tokko jirtii laata? Intalli koo jirtii? Kam intalli kee? Eessa dhaqxe? Deebi, deebi. Maal na ta'a? Taa'i, taa'i jennee taa'i. Taa'i. Daara kiran qabu. Wayyoo! Wayyoo mucaa koo. Eessatti laata? Mucaa akkam isin jedhama. Intalli koo eessatti? Intalli isaa maal taate? Wayyoo! Mucaan koo eessatti laata? Kanaan dura beektu. Ee! Beekaa? Kami mucaan kee? Eh? Kam? Ani eessan dhufee? Ilaame intala keessanii fuuchuu dhufee? No, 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 no. Afaan Oromoo afaan Ingiliffaatti jijjiirama. Afaan Ingiliffaa maaliiti? Eessatti hin jedhe amma naa waamtanii? Intala fuuchuu dhufte? Ee! Fuudhuun amantii jedhamu isaa gadi raaree. Eessatti deema? Dura buutanii aarii keessan gadi laa. Fuudhuun wanti. Mana ari'atanii gaa. Fuudheen waa jechuu yaadataa ta'e. Ay garraamii koo. Ay ooltuu koo. Maalummaa isaa gaban. Ay garraamii tola ooltuu koo. Isa. Ittiin haasa'i. Eh? Ittiin haasa'i. Min arganii eessa? Addeessaa dhufte. Eessaa dhuftee maa inni kun as ganda baadiyyaa fi kun. Mucaa akkamii si jalaa badde? Mucaan na jalaa hin badne. Intala keessanii fuuchuu dhufe malee mucaan na jalaa hin badne. Intala isaanii kun. Intala isaanii fuuchuu dhufe. Hoyii obbo. Intala isaanii gochuu ta'e. Sit. Intala koo fuudhe. Naa kennitanuu jirtu. Situ ishii intala koo fuudhe. Ari'atanii ilaala. Alaa abbaan seera naasoo. Mee gaafa dhabe. Intala ishee kam? Maal akka inni. Loofeera. Fuula kee seetaa garooti. Nan darbaara'u. Nama akka keetiitti intala koo fuudha. Nama Nama akka darbite sadii afur darbite. Nama akkamii barbaadda yoo nama fuudhu? Eessa geessuu fi maal akkamii kan beedaa gaafadhaa mee tarii. Waa maalitti gochuuf garuu? Fuudhee galee moo? Eh, Wajjin jiraadha. Ati Eegaa. Eessan geessu? wajjin jiraachuun hin beektaa waan isaa. Raafuudhuma raafuullee qofaan ta'e yoo mallee siina gargaartee dheetani nama mala fuudhee galu. Hojii barbaadu. Akkana. Ergin kanan siin jedhu Ee fuudhumaaf hin beekaa. fuuchuu dhufte. Maaf argattanii loomee koo? Maal qabda garuu? Ani moo? Eh, Raafuu dhaabbadheera, xigil goommaniin hin jira, barbaree jira, qayyisirii diimaa dhaabbadheera. Wanni tokko qoccoon No, jira no, kunoo. no, no. Kana qabda. Jira ee. Kana qabdaa mucaa koo fuuchuu dhufte. Anuma qophaa koo keessa naanna'aa oola. Shaggee. Akkan hin jedhee. Loomee koo loomee. Tariin deemuun bari'atte fakkaata. Eenyu ni dhageesse jedhin beektaa waan kanaatti dhageessee beektaa hoo? Mana akkanaa moo? Waa'ee fuudhaa, waa'ee fuudhaa, waa'ee fuudhaa dhageessee beektaa? Eenyu sitti hima waan kanaatti addunyaarra jira? Maal ani fakkaatu yoo mallee dhuftee raafuu gargaarsa illee dhaabbeessan. Naa kennitu munaa kennitu na baseeti. Baasi, Aboo. baasi narraa. Nabii baasi. Eessatti gadi baa naa kennitu? Maal? Ay! Uu! Ah! Baasi jira tortoraa. Tortoraa wayii. Uu! Maal haasaa ayi? Uu! Maal? Maal? Maal isin maraattanii? Maaltu maal ta'e? Itti dhuftanii. Eh? Uu! Eessa arginu? Namuu karaa kana jechuun waa'ee akkasiitiitti deebita taanaan anatu sun hojjetu. Waa fakkaata. Fuudhaa kaa. Bahi. Gaafee. Bahi bahi. Quncee koo fuudhaa kaa. Ani maaltu natti dhufe jedha. Hin mooraayi. Intala kootti moora. Har'a immoo ganama maaltu mataa na raasuu dhufe. Siina ba'u mormii siina ba'u. Inni baasee gaggeessi. Lubbuun isaa isa keessaa haa ba'u. Dhiisaa sin jechuun jireenya Maal yaadeetii namtichi? Jireenya isaa kana nama kana keessatti wanti nama mudata waan ta'eef. Nama isa fakkaatu bira naqu ture. Anaan na bira dhufa intala koo bira. Waan kana caalutti sun mudachuu laata. Nama dhibaamu nama dhibaamu intala keessa yoo ta'e ganaa. Baabaraara. Gana ammallee fagoodha akkatti itti yaadamaa miti. Isinuu ammallee akkasitti yaadaa jirtan mucallu jedhamu. Amma isin mudata waan Waan intala kootiin beektan isin. Waan maal Beektan miti. Maal akkamitti namni akkanaa na bira dhufa? Kana isaayyuu kana isaayyuu bifa kanaan dhufaa. Haaruun qabdan. Haaruun qabdan. Callu jedhamu. Ish. Haaruun qabdan. Oo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Inteenya. Fayyaa. Inteenya. Gurgura. Taa taa. Firaashirra taa. Firaashirra taa. Akkam naguma? Jirtaniis? Fayyaa. Shoo. Eessa? Keessummaa Warroon jirtanii? Nagaadha. Jireenya akkam? Jirra. Akkasumatti teenyee Baga jiraattan. Uummata biyya kanaa ni daawwataa jirra. Aamina xiqqoo jiraatti. Daawwachaa jira. Eessaa deemtu? Ani naannoodhuma kana egaa isin taajuu isin bira dhufe. Bareedaadha. Kanatti moo isin? Isaanitti isaanitti. Ana taajamtu? Bareedaadha. Maalaa deemtu? Waa bira deemti. Egaa intala wayii utuu naa kennitanii jechuu barbaade isin bira dhufe mucaa wayii qabdu jechuu dhagaheen yoo naa kennitanii jedheen isin bira dhufe. Mucaan illee qaba akkuma jedhamu. Garuu mucaan illee hin heerumtuuf turte. Garuu akkuma kanaan nama bira dhufa maal ilma koo. Aadaa qabna safuu qabna akkuma kanaan. Maal inni sirriidha garuu. Akkuma kanaan ilaa aadaani haala intala kootii kana gaafa itti fuudhu aaduma keenya dubaraa keenya guutee kan fuudhe. Abbaan koo illee haadha koo akkasitti fuudhani garuu isin ijoolleen siyaanaa kun akkanatti deemama. Inni sirriidha garuu yaadichi sirriidha adeemsi sirriidha aadaa balleessuu osoo hin taane nama ammaatu biiziidha baqa hojiidhaan qabamee dhume waan ta'eef nama sin rakkisuu jedhee Namatu hin jiru. gadi qabaadhumaan finna jedhee dhufe malee aadaa cabsuu barbaadee miti. Rakkoon qabu. Maal qabda garuu? Jechuun amma ta'e qaba waan akkamii? Ilaa ijoollee yeroo ammaa beekta gaa. Meerkurii taateetti ijoolleen dubaroota. Beekta gatii ijoollee. Gurguramaa Waan ollaa kanaa ittiin maal dhageessee beekta. Nikaashi maarii Maarii. kan dadhabbii abbaa faalaa jira keessa. Ishee. Haa ta'u gaa akkuma geexaa malli kenne natti tole 200,000 qabdaa? 200,000. Isiidhaaf moo isiniif? Maal isitti meeqa'ee? Akkasiin jedhama seeraan. Jechuun naa galuu dide 200,000 yeroo jettan. 200,000 jechuun fuudhee maarii ishee fuudhee sii kenne waan jedhamu. Duudhaan keenya kana. Akkuma akkasaatti gadi qabeetani kanaafuu gadi qabeetani gadi buusee gatii isaa akka kan uummataatti sitti himu. Akkuma kanaaf Akkuma namnitti jiru. Akkuma safaraati. Magaalaa kana yoo fudhannee Baajaajii mataani. Baajaajiin 300,000. Baajaajiidhaan wal qixxaachuu. Isin namaa baajaajii mana namaa bitanii mana rabsinaa. Jechuun ittiin qixxaachuu gatii isaa hin barbaade sana. Maarii qabu waan dhagana waan nama Kan isaan jedhu amma maal barbaadde? Haa ta'u mee isa macarrashaa asitti gurgurtan. Sangaadha moo hoolaadha kan gabaa keessa gatii isaa meeqaa gabbuu seen baasinan jettuuti. Wal qixxaateera kan jedhama. Jechuun irraa gadi buusaa ta'e. Ilaa ilma koo Ishee. kan koo. Haa ta'u amalli kee natti toleera ilma namaa natti fakkaata. Sillee qoranne sabummaa kee qoranne haa ta'u 150 qabdaa. 150,000. Isa xumuraa. Isatti gurgurattan isatti baastan. Isa xumuraa isatti baasan gatii isa xumuraa. Ishee. Hin sardamu sirrii. Achuma jedhani. Kanaan immoo. Bareedduu tokko. Si ilaalaniiti ammas immoo matee asirra dhadhagahaaru nama Maal ta'e? nama amantaa beekuudha jechuudha malee. Maal ta'e? Kana Yeroo ammaa utuun ka'ee baajaajii bite, baajaajii 300,000, 550,000 aroogee bite takkasuu hojjedhee gara makiinaa tokko guddise. Kun immoo irra dhufe, mucicha irra dhufe, intala irra dhufte, mucaa deesse, mucaa kaddamuu kan biraati. Maali yoo gadi qabdanii manaa kennitan maal ta'a? Akka naannoo kanaatti iyyuu amma ollaa kana intalli tokko 200,000 kaasii yoo hidhame, kan isaanii immoo 150,000 hidhatte jechuun intalatti. 200,000 kaa hidhamee dhufee na biraa immoo waa nyaata. Moo sibiiluma bal'aa? Maali? Lakki. Lame. Manaaf waa jaalala dhugaatii na nama. An badaan hubadhu naa qabaayi. Maal jedhee? Akkan jedhe. Hin ta'u jedhe. Hin ta'u? Akkan jedhe gadi qabaadhuma. 50 isinii ta'a, 50 fudhattu. Shiroodhaayi. Shiroo seetaayi. 50 jechuun maal jechuudha? 50,000. Naan ta'u. Hin ta'u? Hin ta'u. Lakkisaa fudhaa. Hin ta'u, aadaa uummataa keessaan bu'an. Intalli koo hin beekta gaa. Argitee dhufte hin beekta. Intalli Hin beekta. Hin beekta miti garuu. Xuuxataa wayiiti. Booda wajjin jiraan naa ta'u fudhaa. Isa kana kan kun. Duwwaa waan dhufne. Naan ta'u. Hin diddanii? Ee, naan ta'u. Bakka gadi bahee barbaadedha kan 50n barbaade. 5,000 barbaadadhu, kun immoo naan ta'u. Argannaan dhimma keeti. Deemu? Bayi. Dhiisaa fudhaa. Dhagaadhaan bayyate. Naan ta'u. Maala intala kana fakkaatti? Hin didda. Intala kana fakkaattu. Intala kana fakkaattu 50. 5 itti dabaluuni. 5 5. Afaan maaliitiin? 55 haguutu. Hiriiraan eessas? Ilma abbaa. Hin gaabbitu. Eegaa jira Ameerikaa London ijoollee deemaa. Hin gaabbitu immoo. Deemaa itti naan taane. Hin gaabbitu. Waan si jiru beektaa? Gabaan galgalaa kana caalaa rakkata. 50. Ana ollaa qaanessi ta'a kadhatte. Isaa fudhaa kun. Isaa Naan taane ijoollee. Ilaamee Londoniin deemaati mucaan koo. Bakka. Abeera. Loon. Londoniin deemti, Londoniin deemti. Loon hin deemarti dhuguma. Biyya Ingilizii. Loon taate mucaan keessa, dhuguma loon taate mucaan keessa. Deemnarraa nan beeka qaalii waa'ee intala kooti. Hin aariidhaas isin beektu. Ala ansilan jennee ganaa wanta danuutu isin mudata. Sirriidha, nama akka keetii mootii moo Akka waan argamee ollaa akka keetii argachuun akka waan hin argamee danda'amu. dhufeetiin. Sirrii. Ganaa intala keessa nama dhibamu. Ganaa intala keessa namoota biyya bulchan, namoota gurguddaa, doktoorota, piroofeesarota dhufee isin gaafata. Nama beekaa anoo kana. Sardamuun isin. Naa galeera, baga jiraatte. Sardamuun isin. Haati baga jiraatte, naa galeera. Meera immoo an. Naa Naa galeera. intala keessanii ari'uu. Ollaa gaarii jechuun kanuma. Olluma jechuun Inni dhufa. Akkuma dhufee jiru dhufa ammoo kan biraa. Sirrii. Inni dhufa. Sirrii. Inni jedhu. Dur qe'ee kanaan tinii kun intala wayii turte. Gorree gaafa nu laatu Gaafanna. saraatinyaa nu taatu. Hin gaafanna. Saraatinyaa nu taate jedhee yaada. Taati. Kottu marfama. Badhaa mati isaa. Oh. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Sannu. Hin teenya, seenaa, seenaa. Okei, keessummaan dhufeera. Hin teenya. Hin teenya. Ol godha, ol godha, ol godha. Ol godha. Ol godha, ol godha. Maali? Bakki kun isiniif hin malu, ol godha. Rakkina qabu. Rakkina qabu. Godhaadha. Saale. Saale. Bicuus isaaf lamaa. Maal gargarii ta'a? Hin rifattan. Hojiiwwan si jira. Yoo deemaa yaa. Hojii. Jirna. Loome. Buna juusii waan adda addaa gadi fidi. Daddabi. Barbaachisa. Ijoollee sasichi waaqa. Hin teenya. Lakki. Piroofeesarri akkuma reendii dhiyoo deemee baatiinaadhaaf bakka dhufa rakkina qabuun. Yaa ishee. Carraa natti jette ta'eera. Ollaa moo? Ollaa gaarii moo? Ishee rafee moo? Nama akka keetiin argu. Piroofeesarri isa bu'an danda'a na fidee dhufaa jiree. Bakki keessa tun natti ulfaataa. Haa rakkina qaba. Rakkina qaba. Nagaa Hundi dhabdii. keessa namatti tola. Hin teessu. Jira fayyaa. Bareedduu. Nagaa fayyaa. Alhamdulillah. Intala huccuu nu dha. Bareedduu tuji. Bareedduu hin teenye. Hin teenye jedheera. Waan akkanii. Wama jedhu nan kaabate. Nama akka keessa. Waan akkanii. Bicuus hin jarjaraarra. Jarjaraadha. Nama akka keessa rakkata. Ishii maal jettan? Intala wayii barbaanne ture. Jirti. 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 Maashaa Allah. Maashaa Allah. Jirti. Baay'ee gaarii. Dubbachiisa haasa'e. Haasa'e. Manni jireenyi keenya jijjiiramee. Jijjiiramee. Inni arga biyya Baga baga baga. biyya bulchu dhufa. Daabee. Ingilizii. Eessa jedhan? Diyaasooraa moo fooraa maal jedhan? Kan kee mana sirriitti asii ijaarsisa. Dhiyeenya dhufan. Saatiin jalqabeera. Laamee itti maamee dafaati. Dafaati. Ijoollee wayii boqonnaa ijoollee barbaanne turre. Jirti jirti. Jirti miti. Jirti nama akka keessaniitiif maal maal kamitti dhiba? Ay ofiif osoo hin taane yookaan fuudhaaf miti. Maaliif? Huccuuf osoo hin taane hojii wayii bannee hojii mana nyaataa wayii bannee achi keessaa yoo. Olii gadi guutee nama keessa hojjete dabame. Mana keessa tokko mana jirti jechuudha keenya Maaloo maaloo maaloo. Hojjettuun uffataati yoo nu kennitan. Anoo akkasitti nyaanne sinumaaf hin kenna. Kennuu sinumaaf hin kenna. Ay fuula rakkanne nuyi. Maal Manni nyaataa banameetu hojjetaa dhabee ta'a. Ilaa maal isin fakkaata? Ilaa maal isin fakkaata? Sirriidha. Jirti isiniif hin kenna. Nu kennu sararatinyaa akkasii yeroo hojjettuu taatii jechuudha. Dalagduu mana keessaa waan taa'e. Eeka. Rakkoon qabu isinii hojii fuudhaa ka'aatii hojjechiisaa. Karaa kanaan yoo barbaadan lafaayyuu isinii baqotu. Keenya jireenyi. Nutu mucaa keessa manatti. Huccuu huccuu. Mana bara meeqa taasisee fuudha? Tasgabbaasu. As furmaata argannaa illee yoo karaa kan ijoolleen asii yeroo hedduu argamti saraatanyaa jechuudha dhumne malee nuti. Haasa'iin. Isin keessaa eenyuun jedhaan? Isin keessaa eenyu? Namni fuudhaa hin jiru. Nu ofiin barbaanne hojjetaa nu taasisu nu Maaloo maaloo ana abbaan garaa. Ana abbaan garaa. Maaloo. Rabbii rabbii keeti. Wama tokko sirra barbaadu. Gatiinuma gadi bu'aadhaan. Isa namaan jedhaa oole dhiise. Gatiinuma bu'aadhaan fuudhe. Nama si gaafataa olee mucaa kee. Nama akka keessanii jechuun an nama akka keessanii nama waliin wal fakkaannu. Akka gootan amma carraa kanatti fayyadamtanii akkasiin hojjettuu taatu nu kennitu moo nu kennitan? Haasa'iin. Jadi kawan tokko jedhu hin baasne. Carraan kun nu bahuu qabu, sis bahuu qabu, dubbadhuun. Fuutanii hojjechuu hin danda'amu. Waa'ee fudhattee namni haftuu kee fuudhu hin jiru wajjin rakkadhu ishee. Adaraa. Maal kadhadhaa? Maaloo, maaloo, maaloo akkam. Tole ishii. Tole. Salphadhu. Sinna salphisa. Maaliif jedhee Biddeen akka kana ammas garaa muratinaa isin hin 200,000 mootummaa moo mootii moo maal naan jettee turte kan dhufu. Kana Kana inni dhufa ammas. Salphadhu. Ani nama yeroo maatii kun danda'amu. Gidee tokko barrii rukutee itti kenni waan qabu wajjiniin. Yoo inni gabareessicha ta'a walaa ta'es moo? Maaloo ta'u duukaa kenni carraa ishee. Salphadhu. Hamma isaan keessa naan gurguramoo keessa keessa. Asii dhiisee godha. Naamsa namni nama dhaamu isin hidhaame waan nama wanta hin qabne. Hidhaameeyyuu. Kanuma sii fadhaamu. Wallaa salphoo.